ergaa Phexros erge isa duraa Phexros isa duraa boqonnaa tokko. An Phexros ergamaan Yesus Kristos kana caafuu kooti. Haa ga'uu gara warra fu'amanii isaanis warra biyyaa baafamanii kutaa biyya Phonxositti, Galaatiyaatti, Qophaadooqiyaatti, Aasiyaatti akkasumas Biitaaniyaatti tamsa'anii jiran. Isin akka akeeka Waaqayyootti abbaatti Yesus Kristosii abboomamuudhaaf dhiiga isaatiinis qulqulleeffamuuf hafuura qulqulluudhaanis qulqulleeffamtanii fo'amtaniittu. Ayyaanniif nagaan isiniif haa baay'atu. Waaqayyo Abbaa Gooftaa keenyaa Yesus Kristosiif galanni haa ta'u. Inni araara isaa isa guddaadhaan Yesus Kristos warra du'an keessaa ka'uu isaatiin abdii isa jiraataa kanatti qabamnee akka jiraannuuf haaraa godhe nu dhalachiiseera. Waan hin banne, waan xurii hin qabne, waan gaddeebi'aa hin adeemnes isa Waaqa keessatti isiniif eegamee jirutti dabartanii akka fudhattan godheera. Kunis isin warra karaa amantii fayyina bara booddeetti mul'achuudhaaf qophaa'ee taa'u sanaaf humna Waaqayyootiin eegamtanii jiraattaniif hin ta'a. Amma yeroo gabaabaadhaaf qorama garaa garaatiin gaddisiifamuun keessan kan hin oolle yoo ta'e iyyuu isa sanatti immoo baay'iftanii hin gammaddu. Warqeen inni baduuf jiru iyyuu abiddaan hin qorama. Amantiin keessan inni warqee caalaa gati jabeessi immoo guyyaa Yesus Kristos itti mul'achuuf jiru sanatti jajamee guddinaaf ulfinaa akka argatutti qorameen ilaalama. Isin isa mul'achuuf jiru sana hin argine yoo ta'e iyyuu isa hin jaallattu. Amma yoos isa arguudhaa baattan iyyuu isatti namantu akkasumas gammachuu akkas jedhamee hin dubbatamneef gammachuu ulfina guddaa qabuun hin gammaddu. Fayyinni lubbuu keessanii isa amantii keessan bira ga'uudhaaf akeekkachaa jiru argachuus hin gammaddu. Raajonni warri waa'ee ayyaana isiniif kennamuuf ture sana raajii dubbatan fayyina kana barbaadanii waa'ee isaa qoratan. Isaan waa'ee dhiphina Kristos argatu waa'ee ulfina booddeedhaan isaaf dhufuuf jiru duraan dursanii yeroo dubbatan hafuurri Kristos inni isaan keessa ture gara nama attamii yookiis yeroo attamii akka inni argisiisaa ture hin qoratan. Wanti isaan hojjechaa turanis mataa isaaniif atuu hin ta'in isiniif akka ture mul'ifameera. Kunis hafuura qulqulluu isa waaqarraa ergameen amma karaa warra wangeela lallabanii isinitti himame. Kana immoo ergamoonni Waaqayyoo iyyuu keessa lixanii ilaaluu hin hawwu turan. Kanaaf mudhii yaada keessanii jabeeffadhaa. Haa warra of qaban ta'a. Abdii keessan guutummaatti ayyaana isa yeroo Yesus Kristos mul'atuutti isiniif dhufu irra kaa'adhaa. Akka ijoollee abboomamanii ta'a malee kajeellaa foonii isa bara gowwummaa keessanii duukaa hin luuccahinaa. Inni isin waame qulqulluu akkuma ta'e isinis adeemsa keessan hundumaan qulqulloota ta'a. Inni caaffata qulqullaa'aa keessatti ani qulqulluu waanan ta'eef isinis qulqulloota ta'a jedheera. Isa namatu wali hin caalchisin adduma addaan akka hojii isaatti faradu sana abbaa jettanii hin waamtu yoo taatan bara itti akka ormaatti jiraattan hundumaatti isa safeeffachuutti jiraadha. Akka jireenya keessanii isa abboota keessan irraa isinitti darbe isa waa'ee hin baafne sana jalaa waan tabadu waan akka meetii yookiis warqeetiin akka hin furamin isin iyyuu hin beektu. Garuu Kristos dhiiga isaa isa gati jabeessaan isin fureera. Inni akka hoolaa mudaa yookiis xurii hin qabneeti inni uumamuu biyya lafaa dura yaadaan qabame. Gara dhuma baraattis immoo gara dhuma barichaatti immoo isiniif jedhee mul'ifame. Karaa isaa isin immoo Waaqayyo isa du'aa isa kaasetti ulfinas kenneefitti warra amanan taataniittu. Akkasumas amantiin keessaniif abdiin keessan Waaqayyotti jabaachuusaati. Isin dhugaadhaaf abboomamuu keessaniin jireenya keessan qulleeffattanii obboloota garaa qulqulluudhaan jaallachuu bira geessaniittu. Ammas jaalala ho'aa isa garaa keessaa dhufuun wal jaalladhaa. Isin sanyii baduutii otuu hin ta'in sanyii hin bannetti sagalee Waaqayyoo isa jiraataaf isa akka jirutti hafuun haaraa taatanii dhalattaniittu. Kanaaf caaffanni qulqullaa'aan namni foon uffate hundinuu akka margaati, ulfinni isaa hundinuus akka daraaraa margaati. Margichi hin collaga, daraaraan isaas hin harca'a. Dubbiin gooftichaa garuu hafee bara baraan hin jiraatu in jedha. Dubbiin kun immoo isa misiraachoo isinitti himameedha. Ergaa Phexros isa duraa boqonnaa lama. Ammas hammina hundumaa, haxxummaa hundumaa, of arguu dhabuu, weennoo,
maqaan nama balleessu hundumaas of irraa fageessa. Akka mucoolii reefuu dhalatan aannan barbaadanitti isinis fayyinaaf ittiin guddachuudhaaf yeroo hundumaa dubbii hafuuraas haxxummaan keessa hin jirre akka aannanii sanaa dharraa. Isin gaarummaa gooftaa mi'eeffattanitti yoo ta'e kana hin gootu. Gooftichi isin gara isaa dhuftan kun akka dhagaa jiraataati. Namoonni dhagaa sana hin tuffatan. Inni garuu Waaqayyo biratti fo'amaadha, gati jabeessas. Isinis luboota qulqullummaa ta'uudhaaf aarsaa hafuuraa isa karaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo duratti fudhatamu dhiyeessuudhaaf akka dhagaoota jiraatootti ijaarsa mana isaa hafuuraa sanaaf ta'a. Caaffata qulqullaa keessa kunoo dhagaa mataa golee qajeelchu isa fo'amaa isa gati qabeessas xiyoon keessa nan kaa'a. Inni isatti amanatu immoo hin yeellau kan jedhu jira. Isin warra itti amantaniif dhagaan kun gatii guddaa qaba. Warra itti hin amanneef garuu caaffanni qulqullaan akkuma jedhutti dhagichi mana jaartuun tuffatan inni dhagaa mataa golee qajeelchu ta'e, akkasuma immoo inni dhagaa nama gufachiisu kattaa nama kuffisus ta'e hin jedha. Isaan sababii dubbichaaf abboomamuu didaniif hin gufatu. Kunis isaan irratti yaadamee ture. Isin garuu qomoo fo'amaadha, luboota mana qulqullummaati, saba qulqullaadha, warra dhuunfaa Waaqayyoo ta'aniidha. Waaqayyo hojii isaa isa jajamaa akka labsitaniif dukkana keessaa gara isa ifa dinqisiisaatti si waama. Isin takka saba Waaqayyoo hin turre, amma garuu saba isaa taataniittu. Isin araara Waaqayyoo hin argatin turtan, amma garuu araara isaa argattaniittu. Michoota koo, isin warra ormummaatti jiraattan, warra biyyaa baafamtanis nan gorsa. Fedha foonii isa lubbuu keessan lolu irraa fagaadhaa. Akka isin warra saba Waaqayyoo hin ta'in keessa itti jiraattan gaarii haa ta'u. Akka waan isin hamaa hojjettaniitti warri maqaa keessan balleessan kun hojii keessan isa gaarii arganii guyyaa itti Waaqayyo namoota isaa ilaaluu dhufutti isaaf ulfina haa kennan. Gooftaadhaaf jettanii harka warra aboon kennameefii jala of galchaa. Mootii isa hundumaa irratti aboo qabuuf abboomamaa. Warra abboota biyyaa ta'anii namoota waan jal'aa hojjetan adabuuf, namoota waan qajeelaa hojjetan immoo galateeffachuuf isa biraa ergamaniifis abboomamaa. Waaqayyo waan qajeelaa hojjechuu keessaniin namoota warra qalbii malee wal'aalummaadhaan dubbatan akka isin afaan qabachiiftan hin barbaada. Akka warra birmaduu Waaqayyoof garboota ta'aniitti jiraadha. Garuu birmadummaan keessan kan ittiin hamaa hojjettanii dhoksitan hin ta'in. Namoota hundumaaf ulfina kennaa. Obbolummaa amantootaa jaalladhaa. Waaqayyoon sodaadhaa. Mootiidhaaf ulfina kennaa. Isin warri garbummaa jala jirtan gooftaa keessaniif ulfina kennuudhaan ajaja isaanii jala bulaa. Kanas warra babbayeeyyiif garraamota duwwaaf utuu hin ta'in warra gadheefis immoo akkasuma godhaa. Namni Waaqayyoon yaadachaa miidhama sababii malee isarra ga'u yoo baate ayyaanan argata. Balleessaa keessaniif isa rukutamtan yoo obsitan galata maalii qabdu? Garuu gaarii gochuu keessaniif isa dhiphattan yommuu obsitan Waaqayyo biraa ayyaanan argattu. Isin kana argachuudhaaf waamamtaniittu. Kiristoos immoo isiniif dhiphatee faana isaa duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif kenneera. Caaffata qulqullaa keessaa inni cubbuu hin hojjenne dubbii isaa keessatti haxxummaan hin argamne kan jedhu jira. Inni yommuu arrabsame deebisee hin arrabsine. Yommuu dhiphates Waaqayyo isa firdii qajeelaa faradutti kennate malee warra isa dhiphisan hin doorsifne. Nuyi cubbuu jalaa duunee qajeelinaaf akka jiraannuuf inni ofii isaatii cubbuu keenya dhagna isaatiin baatee fannootti ol ba'e. Madaa'uu isaatiin hin fayyifamtan. Isin akka hoolotaa karaarraa baddanii turtan. Amma garuu gara tikseef ilaaltuu lubbuu keessaniitti deebitaniittu. Ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 3. Akkasumas isin dubartoota nana, warra dhiiraa keessaa kaan dubbii Waaqayyoo hin amanne yoo ta'an iyyuu isin waan tokko utuu hin dubbatin amala isin warri haadhota manaa isaanii taatan argisiiftaniin akka moo'amanitti abboota manaa keessaniif abboomama. Isaan amala keessan isa qulqullaa'aaf isa sodaa Waaqayyoo argisiisu hin argu. Of kuuluun keessan waan ta'alaan mul'atu mataa tottolfachuudhaan, warqee naqachuudhaan, uffata babbayeessa uffachuudhaanis hin ta'in. Garuu of kuuluun keessan
innihin banne keessa namummaa keessan isa dhokataadhaan haa ta'u. Kunis hafuura garraamummaaf gabii isa Waaqayyo duratti guddaa gati jabeessa ta'e sanaan haa mul'atu. Bara duriitti dubartoonni Waaqayyoo qulqullaan isa abdatan akkasitti abboota manaa isaaniitiif abboomamuudhaan of kulaa turan. Saaraan akkas Abrahaamiif abboomamaa gooftaa koo jettee isa waamaa turte. Ammas isin gaarii yoo gootan doorsisa tokkos hin sodaattan yoo ta'e ijoollee ishee ta'uu keessan. Akkasumas isin dhiirota nana dubartoota keessaniif beekaatii wajjin jiraadhaa. Walii wajjin jireenya isa tola isiniif kennamutti galuuf waan jirtaniif kadhanni keessan gufuu argatee akka hin ittifamne dubartii keessan akka garaa tokko dhagna keessanii isa dadhabaatti ulfina kennaafi. Ammas hundumti keessan hafuuraan dhageettii yaada garaatiinis tokkummaa qabaadhaa. Obboloota jaallachuudhaan gara laafinaan gad of deebisuudhaanis walii wajjin jiraadhaa. Hamaa hamaadhaan abaarsa sabaarsaan hin deebisinaa. Garagalchii iyyuu eebbisaa. Isin eebba akka argattaniif waamamtan. Caaffanni qulqullaa'aan namni jireenyatti gammaduu barbaadu inni bara gaarii arguu fedhus arraba isaa hamaa dubbachuutti afaan isaas haxxummaadhaan dubbachuutti haa ittisu. Inni hamaatti garagalee gaarii haa godhu, nagaa haa barbaadu, duukaas haa bu'u. Iji gooftichaa gara warra qajeelotaa hin ilaala. Gurri isaas kadhata isaaniin dhagaa. Garuu fuulli gooftichaa warra hamaa godhanitti nyaara guureera. Hin jedha waanta gaarii gochuudhaaf warra hinaaftan yoo taatan eenyutu hamaa isin irratti hojjeta ree? Waanta qajeelaadhaaf otuu dubbattan iyyuu immoo attam gammaddu laata? Sodaachisa warra isin sodaachisanii hin sodaatinaa. Hin raafaminaas. Kiristoosiif garuu akka gooftaatti garaa keessan keessatti ulfina addaan ba'e kennaafi. Waa'ee abdii isin keessa jiruuf nama isin gaafatee deebii isin irraa barbaaduuf deebii ga'u deebisuudhaaf yeroo hundumaa qophaa'oo ta'a. Deebiin keessanis arraba laafinaan nama safeeffachuudhaanis haa ta'u. Warri hamaa isin irratti dubbachuudhaan maqaa keessan balleessan amala keessan isa gaarii isa erga kan Kiristoos taatanii argisiiftan sana hammeessan akka yeellaaniif yaanni garaa keessanii akka isin hin ceephaanitti jiraadha. Isa hamaa godhaniif dhiphachuu mannaa jaalala Waaqayyoo taanaan sababii wanta gaarii godhaniif dhiphachuu wayya. Kiristoos immoo gara Waaqayyootti isin fudhachuudhaaf jedhee yeroo hundumaaf akka ta'utti aal tokkicha cubbuu namoota baay'eetiif dhiphateera. Inni qajeelaan foon uffatee qooda warra jal'ootaa ajjeefame hafuuraan jiraachifameera. Hafuuruma sanaanis dhaqee hafuurota warra mana hidhaa keessa jiraniitti lallabe. Isaan hafuurota namoota warra dur bara Nohiitti yeroo markabni tolfame yommuu Waaqayyo obsaan isaaniif eeggachaa turetti isaaf hin abboomamin hafaniidha. Markaba kanaan namoonni muraasi kana jechuun lubbuun saddeet bishaan keessaa oolan. Kunis fakkeenya cuuphaa isa isin amma ittiin ooltaniiti. Cuuphaan waan ittiin karaa du'aa ka'u Yesus Kiristoos yaada garaa namaa hin ceephaane argachuudhaaf Waaqayyotti mataniidha malee waan ittiin xurii dhagnaa dhiqatan miti. Inni du'aa ka'e sun gara Waaqaatti ol ba'ee gara mirga Waaqayyoo jira. Ergamoonni Waaqayyoo warri aboo qabu jedhamanii sodaataman, humnoonnis harka isaa jala jiru. Ergaa Phexros isa duraa boqonnaa 4. Kiristoos namummaa fooniitiin erga dhiphate, isinis immoo akkuma isaa yaaduudhaan akka nama lolaaf mi'a hidhateetti taa'a. Namni namummaa fooniitiin dhiphatu cubbootti of kennuu dhiiseera. Egaa foon akka uffattanitti bara si'achitti jiraattanitti akka jaalala Waaqayyootti malee akka hawwa namaatti jiraachuun keessanaaf wanta warri saba Waaqayyoo hin ta'in hojjechuu jaallatan hojjechuudhaan yeroo isin dabarsitan hin ga'a. Bara sanatti gadhiisatti, hawwa keessan raawwachuutti, machiitti, garmalee nyaachuutti, garmalee dhuguutti, Waaqayyoo olii tolfamaniif sagaduu keessattis karaa baay'ee seera Waaqayyoo irra daddarbuutti jiraachaa turtan. Isa sin amma isaanitti dabalamtanii
لولا جرينيا اتساين قمنيتين فرطمو ديفتاني دينكفاد مقاكي ساني سنبالليس إسان امو وان قدن سببي ساواجين إسا ورى جرانيف ورى دوان اتفردوف قبائت هموفجر كناف ورى دوانيف ايو وانجيل هلا لبن ورى دوان سن سببي نمتانيف فونين دون يو اتي فردم اللي هافوران جرينيا واق ايو كنو في التنجرات دومني وانون دوماد ياتير إيغا ورى أفقبن كراتاكو تشوفيس ورى إيغا تنتا باي إنو تشبو أكادي بيهن أرغمي كان قد جالالا وانتايف هن دوما درا إمو جالالا هو آواليف كبات لا والسيما تشو كيسات نموني كون قمي مالي كيس موتاس ما تشو هاب جالتان أكو جي أديم سفتو ككاري كننا واق أيو سغراك غرا هو جي إقول شكت نامي أدوما دان كننا ياناس أرغت ورقانيس اكوا اي باسوت ايتي هوجت اني دوبات اسا واق ايو جدي هدوبات اني وا هوجتوس همنا واق ايو ساف كنين هوجت واق ايو وانون دمان خرا يسوس كريستوس اولفنا هارغت اساف اولفنيف انغون برا حما بربرات هاتو امين ميچوتك وان تاكا ابيداغبو اسين قروداف يموسن ربو وان تاكا تيم بيك واني سنرغو اسن اتفاقاتي اسن اندنك فاتشيسين كريستوس الفنا ساتين يمومو لاتو غم الدني اكا الالجتانيت همو ربنا ساكيسا هرماتو تاتن ايسنس هماسو ما غم مدى مقا كريستوس يبجتاني يمو عرب سمتن اسن ورى غم الدني هفور الفنا انيكا واق ايو اسن الرحيم بقوتا غرو اسن كيسا توكو ايو نما غما يوكي ساتو نما هما هجت يوكيس نما نما تدرب تا ايه اني باتين كريستيانا تا اوساتي فيو دي باتي گرو اني يلين مقا كريستوسين وامامي اسا هجت سنان واق ايو فلفناكين يرون فردين كن نمو غير فردين كونيس ورمان واق ايو كيستي هنجل قبام اير قدرون اتجل قبام تا ايه امني ورمان جيل واق ايو امانو دي داني مالا تا اوري چافن كل قلان نمني قجيلان فايون ركنان ارغتاي نمني واق ايو مالي جراتو في نمني جببامان اتم تاوف جراري جدا كنافس ورى اكا جالالا واق ايو تيبتان ايو غاري هو ججو دان لبو ساني ووما ساني اس امانامات تادراها كنتان ارغا بيتروسي سدرا بقنا شن انا كما ساني مان قدو وغباتو ديبنا كريستوس اكاسمس هرماتو الفنا اسمولاتو دافجرو تاي مان غودوتا اسين غيدو جيران نانغورس كار هولوتا اسا واقايو تيكاف سينيت كينيسن غيدي دان اوتو هينتين جالالان اكا واقايو بربادوت بوانا ما يلاسي سور رارغاچو اوتو هينتين اوف كينو دان ايغا هولوتا كرسناف فكينيا تاودان ايغا مالي ورتيكا كيس سانجل جيران رات غوفتم مارغسي سوداميت غاف ان غفنيتك سيوتاسون مودتوت اسنيسمو غونفول فنا اسغديبيا هنا ديمني هنرغتو اكاسوما اسن ورغراي جوليس مانغودوتاف ابو ماما هوندوم تيكي سنيس غادوف ديبيسو اكوما وفتات فداتي وليكي سني وجين جرادا شافن قلقلان واقايو وركوران اول اوف قبنين امورما ورغد اوف ديبيساني في مو ايانن كن انجدا كنافس واقيو يرون سايم موغو اكا اوليسن قبوت حركا سايس ان بو قبي سجلت غدوف ديبيسا اني سني فوان يادوف يادو كيسنون دوما واقيو تغتاتي ديسا اوف قبا دمقاس سيطاني حمجاجين كيسن اكلين تييرو بيلوت ادانا نوت نمركم سبربادي هنانا ابن سنين اسكن كيسني كون وبلودا كيسن ورغوتم ما بي لفا كيس جراتنيت اكدف بكاتي ور امنتي تجراتنتا شيطانان مرماس يرو غبابدو داف ارغدي باتني بودي غرو واقيوني ايان هندنو برا ارغم اني كرا كريستوس غرا الفنسا بربرات سنوان وفيساتي دوت سنديبسا اسنين ابا اسنين جبيسا هنده كيسانيس هنچمسا آنگون برمبران ساباتو آمين
anarka silwanos isan obbolesa amanamat fudaddu sanan erga gababdu kana ittin isingor sudaf kuna yana waqayyo isa dugata usas dugaba udaf isnif chafera ayana kana tis jabadda dabadda waldan akuma kesan fuamte babilonin jirtu naga isnif ergiti marcos ilmikos akasuma naga isnifinna jalal obbolummatin woldurungachudan naga wal gafadda nagaanisin warra kan kristos taatan hundumaaf haa ta'u.